Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, thumma ma ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Viidiyoo gabaabaa kana keessatti xiqqoo gartee caaloommina ergamaa Rabbiraa alayhi salaatu wassalaam gurra wal buufna, wal yaadachiifna. Duba caaloominni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam gartee viidiyoo gabaabaa kana keessatti waan lakkaawamee dhumuu miti. Duba ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam jechuun isa jaalannee, isa jala deemnee, isatti amanuun, isa jaalachuun, isa kabajuun cina amantii Islaamaati. Namni tokko hogganii fi Islaamummaa seenu haqaan gabbaramaan akka Rabbii malee hin jirre dura gartee ragaa bahuu qaba, dhugoomsuu qaba jechuudha. Kalamaffaa, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Nabi Muhammadis gartee ergaa isaa tahuu dhugoomsee jala deemuu qaba. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Rabbiin gartee hidhannoo gaarii akka isa godhannee, isa jala deemnee, jaalala Rabbitti akka nu dhaqqabsiisu, akkasuma immoo karaa haqaatii fi karaa dharaa gartee akka gargar nu baasuuf Rabbiin gartee akka jala deemnee isatti hidhannuuf nuuf erge. Duba laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasana, dhugumatti isiniif taatee jirti hidhannoon gaariin, isa jala deemuu keeysatti hidhannoon gaariin isiniif taatee jirti. Liman kaana yarju Allaha wal yawmal aakhir, nama gartee Rabbiinin jaalachiisa jedhu, akkasuma immoo guyyaa qiyaamaa ni milkaawaa namni kajeelu hundinuu hidhannoon gaariin Nabi Muhammad keessatti isaaf taatee jirti. Isa jala haa deemu, isaatu gartee gama jaalala Rabbii si dhaqqabsiisa, isaatu gartee aakhirallee akka najaa baatu, isaatu gartee karaa najaa san si barsiisa. Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aala hidhannoo gaarii nu godhe. Duba kana qofaa miti, Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Quraana isaa kabajamaa keessatti qul in kuntum tuhibbuuna Allaha je'in, yaa nabii kiyya Muhammad, dhugumaan yoonii fi Allaha kan jaalattan taatan, Rabbi jaalachiisuu namni barbaade, fattabicuunii, na jala deemaa je'in. Gaafa si jala deeman Rabbiin subhaanahu wa ta'aala yuhbibukumullah, Rabbiinis isin jaalataa jaa. Karaan gartee jaalala Rabbii itti arkannee addunyaa fi aakhiraa itti milkooynu karaa isaati, sunnaa waan inni karaa nuu godhe jala deemuu, waan inni gartee irraa nu dhorke irraa fagaachuudha. Duba tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aala ayata biraa keessatti wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu, waan ergamaan keessan Muhammad isinii qabatee dhufe furadhaa, jala deemaa, wamaa nahaakum canhu fantahu, gartee waan irraa isin dhoorkirraa dhoowwamaa, waan itti isin ajaje immoo dalagaa nuun jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilma namaa turan, immoo gartee irra caalaa ilma namaa turan. Hadiisa Abaa Huriiraan gabaasu keessatti ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana nuun jaa: ana sayyidu walada Aadama yawma alqiyaama walaa faqar. Gartee ilmaan Aadam keessaa namni gartee gama sadarkaatiin caalu, irra caalaan ilmaan Aadam keessaa anaa, namni na caalu hin jiru jee ergamaan Rabbi. Kanammoo gartee boonaa fi miti kan jedhu, dhugaadhaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa awwalu man tushaqqa anhu al-ardu, nama yeroo duraatiif gartee hogga qabri irraa kaafamnullee namni dura gartee qabriin irraa banamtu anaa jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wa awwalu shaafi'in, namni dura gartee magantaa namaa dhaabbatee, wa awwalu mushaffa'in, ammallee namni dura magantaan isaa dhagahamtu, magantaan isaa irraa qeebalamtu guyyaa qiyaamaa ana nun jaa ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Duba obboleeyyan kiyya, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam jaalala isaaniif qabnu akkamitti ibsanna gaafii jettu osoon seenne dura, ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jaalachuun nama Muslima ta'e hundatti duba dirqama, waajiba ergamaa Rabbii jaalachuun. Yoo ergamaa Rabbi hin jaalanne namni sun iimaanni isaa irruudha, duba iimaanni isaatu hin jiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti nama jaalala ergamaa Rabbiitii fi jaalala Rabbi subhaanahu wa ta'aala dura wantoota biraa nama durse, Rabbiin dinniina jabaa nama saniif laate. Duba maal jaa? Qul in kaana aabaa'ukum, je'in yaa nabii kiyya Muhammad, yoonii fi abbootiin teeysan, wa abnaa'ukum, ilmaan keeysan. Wa ikhwaanukum, obboleeyyan keessan, wa azwaajukum, beerran keessan, wa cashiiratukum, maatiin teeysan, wa amwaalun iqtaraftumuuhaa, akkasuma immoo qabeenyi gartii isin akkasitti laffaatanii walitti kuustan sun, wa tijaaratan takshawna kasaadaha, akkasuma immoo naggada keessan kan kasaaraa irratti sodaattan sun yoonifi kan tahu tahe, ahabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, Rabbii fi ergaa isaa Nabi Muhammad irra yoo ka isin bira jaalatamu tahe, fatarabbasuu, eeggadhaa je'in, hattaa ya'tiya Allaahu bi'amrih, hanqa Rabbiin gartee amrii isaatiin isaanitti dhufuu eeggadhaa je'in. Anaa fi isaani anaatu hanqa balaa tiyyaan isaanitti dhufu haa eeggatanii eeggadhaa je'iinii. Warra kam? Warra naggada isaanii, ilmaan isaanii, beerran isaanii, gartee maatii isaanii, qabeenya isaanii, naggada isaanii, warra gartee waan kana durse. Maalirra? Jaalala Rabbii fi jaalala ergamaa Rabbiirra namni durse duba haa eeggatu hanqan balaa tiyyaan itti dhufu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aayata ogga goolabu Rabbiin akkana jaa: wallaahu, Rabbiin keessan, laa yahdi alqawma alfaasiqiin, duba hin jaalatu, hin qaceelchus ummata gartee karaa Rabbi irraa bahe jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Tanaaf ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, laa yu'minu ahadukum, tokkoon keessan hin amanu iimaana guutuu, hattaa akuuna ahabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajma'iin, hanqaan isa biratti jaalatamaa tahoo abbaa isaatirra, ilma isaatirra, wannaasi ajma'iin, ilma namaa hundarra hanqa ana kana na jaalatutti tokkoon keessan iimaanni isaa guutuu miti jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Haadha abbaat keenyarra jaalanna, ilmaan keenyarra jaalanna, qabeenya keenyarra jaalanna. Duba sahaabaan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam jiruu tana keessatti dhugumaan gartee qabeenya isaaniitii fi maatii isaanirra jaalatanii agarsiisanii jiran. Gaafa lola Badrii ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam hogganii fi ummata walitti qabee, damiinnan isaaniitii fi sahabaa gosa hundarraa walitti qabee mari'atuun, ashiiru alayya, mee yaa jarana na qaceelchaa, mee maaltu nuu mala, mee maal akkam jettan, akkamtu nuu mala je'ee ergamaan Rabbii hogga cinqate, cinqatuu ergamaa Rabbii agarraan ja'a Mucaad ibnu Jabal ni jenneeni: yaa ergamaa Rabbii, waalii man shi'ta wacaadi man shi'ta, abbaa feete jibbiiti isaan loli, wa ahbib man shi'ta, abbaa feete jaaladhu, yaa ergamaa Rabbii hin rakkatin, hin cinqatin, wa khudh min amwaalinaa maa shi'ta, qabeenya keenyarraahis waan barbaadde yaa ergamaa Rabbii fuudhi, waan gartee ni taha jettu ergamaa Rabbi atummaan godhi, yaa ergamaa Rabbi hin rakkatinaa, wallaahi maa akhadhta min amwaalinaa khayrun lanaa mimmaa tarakta. Yaa ergamaa Rabbi, qabeenya keenya kunoo si bira finne, waan ati fudhatteetu nu biratti jaalatamaadha waan ati nuu dhiifterre ja'aniin sahaabaan ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Qabeenya isaaniitiin akkasuma immoo lubbuu isaaniitiin ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaalatanii nu agarsiisanii jiran. Duba nutilleen gartee ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam lubbuu teenyarrallee, ilmaan keenyarrallee, maatii teenyarrallee, nama hundarra ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam jaalachuu qabna. Duba hadiisa Cumar ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko niin je'een: wallaahi yaa rasuulallah, a anta ahabba ilayya, ati na biratti jaalatamaadha waa hundarra, nama hundarra, illaa nafsi, lubbuu tiyya malee, yaa ergamaa Rabbii je'een Cumar radiyallaahu anhu. Duba faaruuqu haadhihi al-umma, amiiru al-mu'miniin, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam, wallaahi yaa Cumar, iimaanni kee hin guutamne hanqaan gartee lubbuu teetirra si biratti jaalatamaa tahuu je'een. Duba ergamaan Rabbi hoggasuma deebiseef sahabtichi kabajamaan Cumar radiyallaahu anhu, ammaan tana lubbuu tiyyarrallee isinin jaaladha yaa ergamaa Rabbii je'een. Duba al'aana, al'aana yaa Cumar, ammaan tana iimaanni kee guute jeen. Duba ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam Cumar radiyallaahu anhu gartee dhuguma jirtu itti hime: an nama hundan jaaladha, si kanaan nama hundarra jaaladha lubbuu tiyya malee jeen. Akka gartee lubbuu isaatirrallee isa jaalachuu qabu itti himnaan, amma si jaaladhe jeen, amma iimaanni kee guute jeen ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ergamaan Rabbii sadarkaan isaa waan gartee arra qofa himnee fixnuu miti. Waa xiqqoo gartee irraa wal yaadachiisuu fi yooniin haqa qunname Rabbii kiyyarraahi, yoon dogongore. Lubbuu tiyyaa fi sheyxaanarraahi. Gartee waaniin haqa dubbadhe itti fayyadamaa, warra gartee waan dhaga'ee fayyadamu, anis nama waan dubbate fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.